وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فبتاريخ 26 من شهر رجب 27 Febraarii bara 2022 akka gartee miilaadiitti jechuudha. Ammoo akka hijiraa rasuulaatti 1443 Rajaba guyyaa gartee 26 jira jechuudha. Naannoo buqqaatota uummata gartee naannoo tana dhufanii qubatan naannoo Somaaleerraa irra guddaa cufti isaaniitu harka qalleeyyii akkuma beeknu, ammoo keessaa laallee nama haalli isaa irra hamaa hoggalaallee akka obboleettii teenyaa akka konkolaataan garagalee qaamni isii hundi caccabee jiru ta haalli isii haala kana, warreen kaan warra yatiima guddisutunis miila lachuun qabdu, amma isin artificial kaatee jirti. Haalli isaanii maaddiyyaan sacbaa uummata gartee akkaan jiru hamtu. جزاكم الله خيرا وبارك الله لكم في الأهل والمال والولد وتقبل الله منكم. Hunda keessan rabbi isin irraa haa qeebalu. Namni gartee nama yatiimaa nyaachise yookaan nama harka qalleeyyii nyaachise, rabbiin سبحانه وتعالى طعام jannataa irraa isa nyaachise, akkuma rasuuli صلى الله عليه وسلم jeetti. وخاصة nuti irra شهر مبارك، شهر ramadaanaatti, baatii ramadaanaa as deemu jira. Guyyaa 30 fi waa xiqqishoon nu hafe. Guyyaa hanga kana keessatti ummanni kun istiqbaala ramadaanaa waan kanaan godhan jechuudha. Ajrii ummata kanaa rabbi isinii haa katabu. Ajrii gartee nama gartee soomana faxarsiise rabbi isinii haa katabu. Bintal islaamii fi nama wajjin jiru hunda rabbi isin haa milkeessu. Duniyaa fi akhiratti rabbi isin haa milkeessu. Amiin jaa. Rabbi isaan haa milkeessu. Ummata keenya kanas rabbi gartee isaan haa gargaaru. Rabbi bira haa dhaabbatu. Obboleeyyan keenya kana hunda isaanii rabbi isaan haa gargaaru. Warra ala jiru, warra gartee irraa laallatee warri biraallee akkanumatti itti fufu rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenya bintal islaamii fi warri biraa, warri gartee isii waan kana arke, footoo tana arke, cufti isaaniitu warra ummata kana gargaaru rabbi isin haa godhu. Warra kanaan jannata seenuun hundaaf rabbi nu haa godhu. Nama waan kana keessa qarshii takkallee kafale, ka tiraanispoortii kafale, ka waa xiqqoo kenne, ka gartee waa xiqqoo doolaara tokkollee kana keessa kenne, rabbiin jannata isiniif haa kennu. Firdawsa alaa rabbi isiniif haa kennu. Ummata keenya kana warra kana wal bira dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Warra jannata keessa rasuulaa wajjin ta'u rabbi nu haa godhu. Warra gartee rasuulli صلى الله عليه وسلم hawdii harka isaatiin obaasu rabbi nu haa godhu. شربة لا نظمأ بعدها أبدا rasuulli jeesan, dhugaatii isii boodan dheebote san rabbi nu haa obaasu. Hawdii rasuularraa rabbi isin haa obaasu. Ummata keenya kanallee gartee rabbi isaan haa raggaasisu. Biyya tana keessa rabbi isaan haa qubsiisu. Warra harka qalleeyyii rakkoo keessa jiru kana rakkoo keessa rabbi haa baasu. Sheekh Mahamad Ibraahimii fi warra gartee tattaafatee akkanatti jiru kan nu hundaa'u rabbi ajrii nu haa katabu. Tattaafii tana tattaafii miizaana hasanaata keenyaa keessa rabbi nu haa godhu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Madrasaa barinaa. Bakka ayyee fudhadhaa deemaa. Jira jirta. Fi jarjaree namni si tokko hin Suuta fudhadhaa. Fudhaa warreen. Isaan namni haa fuudhuuf namatti godhaa. Bakka abshir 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 abshir. تاريخ 26 من شهر رجب لعام 1443 هجرة في سدي guyyaa 26 26 Febraarii guyyaa 23 bara 2022 jechuudha. Warreen keenya madarasaa kana, mana barnootaa waan garuu kana kun aduu fi isaan hedduu qorqorroo uumaan jiran, akkasuma wajjin uummanni kun obsee quraana rabbii bakka kana jechuudha. Kana dura osoo seenatti kun hin lafa kana qaruu ture, namoota akkuma agartanii kanarra taa'ee namni ta'a jechuudha. Kana wajjin sabbalanii sadarkaa guddoo irra ga'anii ijoolleen isaanii asii quraana haa ta'u jirti. Kanaaf obboleeyyan keenya waan kana dalage. Warreen biraa guruppii isaanii hundumaa, obboleeyyan bira isaanii hundaa wajjin jiru hunda rabbiin إن شاء الله كلام جنة rabbi isin haa afu. Firdawsa alaa rabbi isin haa naqu. Khayri duniyaa fi akhiraa hundaa gartee rabbi isin haa waffaqu. Duniyaa bal'ina mana lamaanii rabbi isin haa kennu. Duniyaa mana lamaan hin dalagattan rabbi isin haa kennu. جزاكم الله خيرا وكتب الله أجركم. Rabbi isin irraa haa taqabbalu. Fatana kun aftani Allah إن شاء الله أدخلت بالسرور. Gammachuu uummata kana gartee qoma isaanii keessa dhayxan, ijoolleen tun har'a gammaddee du'aa isinii gooti. Keessuma taa'uun isaaniitu mataan isaaniitu du'aa isinii godhe إن شاء الله. نسأل الله أن يوفقكم. Wanni isaan sabuuraan haala isaan waan isaan sabuuraan akka buutee bira jira kan dhiiraati kan dubartii jira jedhamu kophaa ka dubartoota lafa tana baratu turan. Har'a isin amma يعني kurbaa hamtuu keessaa baaftan. Rasuulli صلى الله عليه وسلم من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Obboleeyyan keessan gargaaruu kanaaf rabbi سبحانه وتعالى isin gargaara. Har'a obboleeyyan keessanii fi biyya tana jidduu kana fiddanii keessan jechuudha. Ajri kam من الأجر, meeqa mindaa meeqa meeqa fudhatan. جزاكم الله خير. Obboleeyyan keenya, namni viidiyoo tana arge, namni viidiyoo tana gurratti dhagaye, namni sagalee tana dhagaye, obboleeyyan keessan manni akkanaa, madarasaan akkanaa dhibbaan kumaatamaan jira biyya tana keessa, namni lafa taa'ee baratu jechuudha. Obboleeyyan keenya lafa dhukkee tana keessa baratanii. Arra mindaa gurguddaa argattan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rakkoo duniyaa fi akhiraa Rabbi isin irraa haa furu. Duniyaa teessan Rabbi isin haa bal'isu. Duniyaa qabeenya keessan qabeenya Usmaan bin Affaan Rabbi isin haa godhu. Qabeenya Abdurrahmaan bin Awfi Rabbi isin haa godhu. Waqfii teessan tanga guyyaa qiyaamaa deemtu Rabbi haa godhu. Tokko tokkoo keessanii warra masgiida ijaaru Rabbi isin haa godhu. Warra gartee qabeenya keessan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala baga kennattan jiru san Rabbi isin haa godhu. Waqfii teessan ta deemtu Rabbi isin haa godhu. Firdawsa la'alaa Rabbi isin haa kennu. Ollaa nabiyyoota Rabbi isin haa kennu. Aasiyaa faa wajjin gartee warra gartee Firdaws keessa ta'u Khadiijaa faa wajjin warra ta'u Rabbi isin haa godhu. Alaa dhaalika subhaana rabbika. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الرقع ربين إن شاء الله مسجد غرتي مسجد جايبة ربي سني هاجارو، مسجد مقالات أنا خيزة جارمي ربي سني هاجارو، ربي سني هاجارو. دوبا جرخينيا namni beektaa uddeellaa waan irraa dhufees irraanfachuun gaarii miti. Dura gartee amata 4n dura gaafa naannoo Somaalee sanii gartee buqqaatanii naannoo tana dhuftanii, wanni sababaa gartee ta'ee bakka tanatti namni keenya hedduu isinit deemee akka gaariitti isin waan danda'u isin cinaa dhaabbachaa ture. Tokkummaadhaa ture gaafa san. Tokkummaa ajaa'ibaatii ture, isin jidduus tokkummaa ture. Ummannummaan keenya akka waliigalaa tokkummaa bareedduu takka qabaachuu ture. Namni yoo tokko ta'e waan wannummaan hin goone hin jirtu ummata keenya. Nuti Rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin heddummeessee nu uume, heddumminni bu'aa guddoodha qaba. Qarshii takka takka yoo kanne namni keenya irraan tana Oromoo yoo xiqqaatte 60,000,000 qarshii takka takka yoo kanne marraa takkatti 60,000,000 lafa kaa'uu dandeenya. Allahu akbar. Allahu akbar. Tanaafuu insha Allahu arraan tana bu'uura ajaa'ibaatii eegaltanii laala, namni ganda kana keessa jiru cuftinuu mata matatti ilaala uummata keenya. Dura waa hunda dura yoo abbaan iyyate firri namaa dirmataa jedhan. Yoo abbaan iyyate firri sii dirmata. Masgiida kana ifumaaf jaarrannaa jettanii lafaa ka'uu qabdan, laala wanni inni isinii dhaamu. Ifumaaf jaarrannaa masgiida kana nuti. Hoggaa masgiidni mana Rabbiiti keessan qofaa miti. Hoggaa isin lafaa eegaltanii hanga dandeessan ooftan, Rabbiinis fideetti gartee guuza biroo isinii olcha uummata keenya. Guuza birooti isinii olcha Rabbiinis. Tanaafuu dura gartee isin mataa keessaniif if qabdanii, dhalaanis akka dhalaatti, dhiirti akka dhiiraatti, dardarri akka dardaraatti waan dandeessaniin bira dhaabbatanii masgiida xixiqqaa akkanaa kanaa miti, masgiida gurguddaa ijaarrachuu qabdan. Madarasaadhaas bira ijaaruu qabdan. Obboleessi keenya bulchiinsi gartee amma reefuun tana dubbate, waan bareeddu takka dubbate, dhaamsa bareedaa ajaa'ibaa dubbate. Isin cinaa jirraa, waan dandeenyuun isin gargaarraa je'ee dhaamsa bareedaa tokko asin nuu dubbatee kute. Tanaaf insha Allahu ganda kana qofa osoo hin ta'in warra naannoo gartee Finfinnee kana qubatu hundaa'u guyyaa tokko insha Allahu haflaa guddoo gootanii bakka tanatti bakka takkatti gootanii namni cuftinuu irratti isinii hirmaatee waan danda'uun akka gaariitti gartee waan bareedduu takka gartee waan lubbuu qabu takka insha Allahu akkasii gad dhaabbatu abdii Rabbi irraa qabna. Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru. Insha Allahu anis jammaata keenya hanga xiqqaa tokko jira. Jammaata keenya hanga xiqqaa tokko jira, insha Allahu jammaata san bakka bu'uudhaan qarshii 5000 insha Allah yoo Rabbi jee torbaan kana keessatti akkaawuntii irratti isinii milanne. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma obboleettii teenya takka Rabbi jazaa haa kafaluu fi quraana kana laala, ammas hin mul'atu kana. Quraana kanaa fi waan takka takka waan dandeessu fira isiitirraa waan takka takka olii guurteeti ummata keenya san biraan naa gahaadhaa jettee, fuulduraas insha Allah waan dandeenyuun isin cinaana dhaabbanna, waa takka abdii muratinaadhaa, jajjabaadhaa jettee insha Allah dhaamsallee gartee si dhaamti, du'aa illee gartee Rabbiin niyyaa isii Rabbi haa guutuu fi fira isii warra gama akhiraa deemee jira sanirraa gartee sadaqattee sawaaba kana Rabbi isii biraan isaan biraan Rabbi haa ga'u. Tanaafuu ummata keenya jabaadhaa, jajjabaadhaa, waan itti yaadda waan itti haatan hunda insha Allah bakkaan keenya waan jaamu dhugaan qaamaa qalbiidhaan muradhaadha. Masgiidni insha Allah masgiida ajaa'ibaa ijaarama, madarasaan isiniif ijaarama yoo Rabbi je insha Allah bakkaan Rabbi nu haa ga'u. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, gammachuu guddoon nu dhagayama. Ganda keessan kana gartee dhufuun, warra gartee buqqaatota kana dhufuun hedduu ani eeggaa uummanni buqqaatota jiru yeroo hunda qubattoota ja'a malee buqqaatota hin jiinaan jaan. Maaliif jennaan tafaa'ulaaf hin tolu. Haga yoon buqqaatan isin mana keessa jirtan, ganda keessan galtan, lafa teessan dhuftan. Akkuma reefu ustaadni ja'an, biyyi isin jirtan biyya teessani. Isin bakkuma jijjiirrattan malee warra buqqa'ee miti, warra qubatee taa'u jiru jechuudha. Ayyuhal ahbaab. Ammoo san waa hundaa hamileetu adda baasaa. Akkuma reefu jennee, wahdatul muslimiin lahaa ahammiyya caziima. Ummanni Islaamaa tokko tahuun, wahdaa agarsiisuun ahammiyyaa akkaan barbaachiftu yeroo tana keessatti. Kanaaf Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun ja'a? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، إلى آخر الآية. رب سبحانه وتعالى، أيها الأحباب الكرام، haada Rabbii jabaa san qabadhaa, kalimaa tawxiidaa san qabadhaa, ولا تفرقوا nuun jaa. Addaan hin babahina. Firqaan haa ta'u, jamaa'a jamaa'aan haa ta'u, gosa gosaan haa ta'u, ilaalcha adda addaatiin haa ta'u, addaan hin bahinaa nuun jaa Rabbiin. Kanaafu garagara bahuun hamaadha, garagara bahuun cadaaba, tokkummaan ammoo rahmata jechuudha. أيها الأحباب الكرام، tokkummaan rahmata, addaan babahuun cadaaba. Kanaaf Rabbiin Quraana keessatti maal jammas? وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Akkanuma jaa Rabbiin. Toltuurra wal gargaara, waan gaarii irratti wal gargaara, hamtuu irratti wal hin gargaarinaa nuun jaa Rabbi سبحانه وتعالى. أيها الأحبة الكرام، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندما جاء من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، أول عمل قام به بعد بناء المسجد المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. رسول صلى الله عليه وسلم hogga Makkarraa Madiina dhufan waan jajjabduu lama dalagan. Tokkoffaa masgiida gad dhaaban. Waa dalagaa isin ammatti jirtan kana jechuudha. Masgiida dura lafa kaa'e Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Bakka gaalli isaa ciiftetti, isii tana gaala gadhiisaa, isin fi haa ciiftu jeen. Bakka isin gad ciiftetti bakki tun masgiida haa taatu. Taraaramtee abbaa waan bakka san beenyaa bakka sanii qabu kafalameefi masgiidni bakka sanitti haa ijaaramu jeen Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Masgiida jaare. Qabxiin lammadaa hoo? آخى بين المهاجرين والأنصار. Jama'aa lama gurguddaa ka walit dhufe, ka bakka bakka walit dhufe, isinumaa dhufee bakka tana qubate, yoo nama bakka tanaatiin wal hin simatin jiraachuu hin dandeessan. Rasuulli صلى الله عليه وسلم فلان أخ لفلان، فلان أخ لفلان، tokko tokkotti addaan hire jechuudha. Ansaaraa fi muhaajirtoota tokko godhe, hawaasa tokko godhe, Yahudota naannoo san jiru mucaahadaa wajji barreesse duba deebi'ee. معاهدة بين اليهود والمسلمين. Muslimoonni waan qabu qabdan nu wajjiin jiraadha, diina alaa wajji wal hin gargaarinaa, mirgi keessan ni kabajama, mirgi amantii teessanii ni kabajama, nagaan Islaamaa wajji jiraadha jeen Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Yeroo duraatiif mirga amantii namni kenne islaminaadha jechuudha. أيها الأحباب الكرام، ummata Islaamaa kenne yeroo duraatiif kana Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Rabbiin Quraana keessatti maal nuun jaa? إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Ummanni keessan kun ummata tokko ja. Tokko, لا إله إلا الله tana tokko nu godhe. Gostami kun gosa sani, kun gamasi, kun gamasi jechuu miti. Kanaafu ummanni kun ummata tokko. Kanaafu ummata tokkoo kana أخوتنا بين كل القلوب كقبلتنا بين كل الشعوب jedhamtichi. تآخى الشمال بها والجنوب مع الشرق والغرب في كل حين jeen. Obbolummaan teenya akka qiblaa teenyaati. Qiblaa namni gara tokko salaata, guutuun keenyaa'u obbolummaa keessattis akkasuma ta'uu qabda jechuudha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم taarika isaanii yoo deebine waan guddaa agarra. أيها الأحباب الكرام، أيها الإخوة، علينا أن نتوحد تحت راية الإسلام التي كان تحتها بلال الحبشي وصهيب الرومي وسلمان الفارسي. Alaabaa Islaamaa jalatti uummata san guutuu walitti qaban. Bilaal Habashaarraa dhaqe, asirraa gurraacha kana. Suhaybi Ruumii adii san gartee ka biyya san irraa dhume jechuudha, biyya Ruumii irraa faranjii adii. Suhaybi Ruumiidha. Salmaan Faarisiidha, biyya Iraan irraa dhufe, Furus irraa. Ummata kana guutuu Rasuulli صلى الله عليه وسلم tokko godhe jechuudha. Ummata tokko kalimaa takkaan inuu darajaa isaa ol dabarsee Salmaan faa Rasuul سلمان منا آل البيت. Salmaan nurraahi, warra ahlul beytiiti jeen Rasuul. Laal. Min ayyi qabiilatin anta yaa Salmaan? Ni gaafata warri gariin. Mee gosti tee maali Salmaan jedhaniin. Salmaan maal jedhe? Ani min Faaris dawlaa kabiiraa hin jenne. Dawlaa uzmaa Raashiyaa fi Amriikaa irraati jechuudha. Maa qaala haadha innama iftakhara biislaamihi wa aqiidatihi wa ana ibnul islaam. Ana ibnul islaam. Ana ibnul islaam. Akkana jedhe Salmaan. Umar bin Khattaab dhageenyaan maal jee? Wa ana ibnul Islaam jeen. Anuu ilma Islaamaati jee egas. Laal. Ana Qurashiyyuun laakiin afdal minka hin jenneen. Ana ibnul Islaam jeen. Kanaafuu ayyuhal ahbaabul kiraam garaagarummaan isin jidduu jirtu dhabamuu qabdi. Gosummaan addaan babahuun dhabamuu qaba. Garaagara ija hamtuun wallaaluun dhabamuu qaba. Tokkummaa argamsiisuu jechuu if jidduu dhiisii hattaa nama biraa hawaasa moggaa teessan jiru hunda keessa jechuu. Walidhaalika kaana rasuulu sallallahu alaihi wasallam gaafa Bilaal Abuu Bakri bilisoomse Umar bin Khaxxaab gaafatanii waa'ee Bilaal irraa hoggaa gaafatan Bilaaluun sayyidunaa a'taqahu sayyidunaa jechuu je'e jechuu. Gooftaa keenya kabajamaa keenya guddaa Bilaali kabajamaa keenya nama keenya guddatu isa bilisoomse jedhe Abuu Bakri baana jechuudha. Laal Bilaal maaliin Rabbi darajaa san inni isa gahe islaaminaadha jechuudha. Ayyuhal ahbaab Yeroo san keessa gabri namni waznii takka kaa'uuf miizaana tokko namni kaa'uuf hin jiru. Nama je'ee namni dubbisu hin jiru. Laakinna al-aqiidat al-islaam darajaa isaa ol kaafte jechuudha. Tokkummaa akkana argamsiisuu qabna. Ayyuha al-ahbaab. Kanaafuu yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaan. Mu'minni mu'minaaf akka jaarmayaati jagartee jaarmayni kun yashuddu ba'duhu ba'dan. Gariin isaa garii jabeessa. Bulukeeta akkana dhaabda. Jaarmaya akkana dhaabda. Utubaan ni dhaabbata. Hogga lissinnii gootee wal qabe kami wal jabeessa. Qax godhee dhaabbata jechuudha. Yoo obbolummaan teenya hin cimin waa takka irra gahuu hin dandeenyu. Wal'iyaadu billah. Kan akka gaarii beekaa. As keessatti obbolummaan teenya argamuu qabdi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun ja'a? ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أن ننظر إلى تواضع عمر بن الخطاب رضي الله عنه مع بلال أكبر جن عمر بن الخطاب قرشي العدوي وسقدو قريشي الراي سني وجين Ani akkana hin jenne Bilaalii wajjin if qaqqabee bifa saniin Bilaalun sayyidunaa jechuu ture jechuudha. Ayyuha al-ahbaab. Kana diin keenya haadha huwa diinuna. Wa ma'a dhaalika yakuunu tawaadu'uhu ma'a as-Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Umar Abu Bakr as-Siddiiq irraa hogga gaafatan laal tokkoon keenya tokkoo keenyaaf yoo duubatti illee namni gaafate waan gaarii walirraa dubbachuu qabna. Hawaasa kana tokko godhuu qabna. Ghiibaa, namiimaa, jette jette, waan addaan wal baasuu, cunsuriyyaa, asabiyyaa waan jedhamu kana dhiisuu qabna guututti. Hawaasa kana tokkummaan isaa argamuu qabdi. Hogga tokkummaa teenya cimsine masgiida kanaa miti wallaahi kudha meeqa ijaarra jechuudha. Yoo ammoo wanni akkasii wahdaan tokkummaan qalbiin teenya san takka hin tahin waa takka wanni itti geenyu hin jiru. Kanaafuu iimaana keenya haa sirreeyfannu, niyyaa teenya hamilee teenya haa sirreeyfannu, kanarratti haa jabaannu jechuudha. Umar bin Khaxxaab guyyaa tokko gaafatan Abu Bakr irraa akkami jennaan wallaahi laytanii kuntu sha'ratan fi sadri Abi Bakr Siddiq je jechuudha. Wallaahi osoo Rabbiin rifeensa Abu Bakr Siddiq ka qoma isaarra idoo na godhe je. Laal. Laal akkatti wal kabajan mee sahaabaan. Sahaabaan akkatti wal kabajan Umar ma'a annahu Umar man huwa faaruqul Islaam. Faaruqul Islaam nama muwaafaqaata isaa aayanni meeqa bu'e jechuu quraana irraa Rabbiin isa gartee qunnamsiise waan inni jee irratti Rabbi quraana aayata meeqa buuse aayanni hijaabaa sababa isaa bu'e muwaafaqaata Umar jedhanii beekamadha. Sanii wajjiin Umar kaa shayxaanni hoggaa inni karaa tokko deeme shayxaanni irraa maqu. Kanaatu wallaahi edoon rifeensa Abuu Bakrii ka qoma isaarra Rabbiin na godhe jee jechuudha. Akkana wal kabajan jechuu sahaabaan ridwaanullaahi ta'aalaa alayhim. Kanaafu ayyuha al-ahbaabu al-kiraam kunnaa qawman adillaa fa'a'azzana Allahu bihadha ad-diin jee Umar. Ummata waa takka keessa hin jirre turre jee. Taraa ummata ka ummata biraa biratti zeeroodha jechu. Laakiin Rabbiin isliminnaa tanan ol nu qabee jee. Famahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Isliminnaa tanaa alatti yoo waan biraa barbaanne Rabbiin nu xiqqeessaa jee bakka duritti deebinaa jee zeerotti. Nuti ol ka'uun keenya islaminnaani. Kanaafuu isliminnaan lafaa ka'uu qabna. Ulamaa'iin keenya durirraayi dabarsan Sheekh Bakrii Sabaloo amata 90 ama 80 dura. Lafaa ka'i waa sadi aamuun si geeyse isii aamuun yo namaatii gubaala afaanuma kee dachii ta sadeeysoo diini azaaba kamii balaa si buute caalaa akkana jee lal Oromoo tanan ummata kana. Ama 90 dura, amata 90 dura lafaa kai waa sadi aamu si geeyse je, waa sadi dhabda. Isii aamuu yoo namaatii gubaalaa je nama umaan beeynetti waan laaftu itti fakkaatti je. Tokkoffaan afaan keeti, afaan kee kana dhabde. Lafa dhabde, diin kee dhabde je sadaffaan. Mee azaaba kamii balaa si buute tana caalaa je yaa ummata Oromoo. Akkana jeen jechuudha. Allahu Akbar. Kanaaf akka je waliigalli kee miizaana qinii giraamaa je hoggaa waliigaltee teenya irraa dubbatus. Waliigalli keeysan miizaana qinii giraamaa jeen. Qinii giraamaa ni beektan hanga isin taate. Waa xiqqishoo jechuudha. Kanaaf waan kanarra jabaachuu qabna jechuudha. Karaa kanarra diinii irratti akka jajjabaachuu qabna. Ulamaa'iin keenya durirraa tattaafatan akkuma amma isin hime waan amma 90 duraati kan inni amma isin yaadachiise. Kanarra jabaadhaa. Jazaakumullahu khayran. Kataballahu ajrakum. Nutilleen manduubni keessan bakka bu'ee masgiida keenya yoo dhufe akka itti gartee waa'ee gargaarsaa asillee nam sadii amma nama lamaan nu wajji jira warri masgiidaati. San guyyaa jum'aa yoo dhuftan masgiida keenyarraa akka gartee waan keessan kana dubbatan ni goona insha Allahu ta'ala. Masgiida Tokkummaa aanaa Boolee jechuudha, aanaa 12. Insha Allah bifa kanaan wal bira dhaabbanna. Obboleeyyan keenya tokko ka ijoollee Yaman jirtullee ni jirti, warri wajjin baranne. Isaan illeen nama sadii moo akkami guruppii qabanii akka isin gargaaran ni goona karaa sanillee insha Allahu ta'ala. Kana wanni ballama isinii seennu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. على الخير لك في ربي بر nu insha Allahu biyya tana masjida illee hin ijaarra, nama illee hin ijaarra, quraanaan ijaarra, hadiisaan ijaarra, tokkummaan ijaarra. Akka dur nun seeyin alhamdulillah hin jettu. Waan sharri hin qabneef, waan nama hin jibbineef, waan nama waanyineef, waan nama hin tuuyneef. Ummanni Oromoo nama hin tuqu, nama waanyu, nama hin jibbu. Islaamni nam tokkollee hin jibbu, nam tokko hin waanyu. Hasan jibbaan isa bira hin jirtu. Kenna, jaalata, teessisa, arjooma. Sila akka waldaya Qur'aanaatitti ganda kanatti wanni haasawu baay'ee jira. Ganda akkana nama qeebalu. Yeroo sadii afur ganda kana dhufne, ganda maraa dhayne. Alhamdulillahi, ni'maa Rabbii irraa ammoo. Ni'maa Rabbii irraa, ni'maa Rabbiin nu godhe isinii godhe irraa magaalaa Finfinnee tana bakka hedduu yoo deemnu jamaa keenya kan akkasumatti agarra. Masjida agarra. Ijoollee hijaabaa agarra. Waan biraa dhiisi, wanni isin asitti dalaydan nama dalagaa hin beekne dalagaa barsiiftan. Yaa Rabbi nu milkeessi. Masjidni ijaaramaa wanni asirraa dabarsinu yoo jiraate uummata keenya ka addunyaa irra jiru ka gartee miidiyaa gara garaatiin hordofu, nu akka garee quraanaatitti feesbuukaan, waatsaappiin gara maraan isinii erginaa masjida kana ijaaruu qabna. Ijaaruu qabna. Maaliif ijaarra? Isiniifi miti, isiniifi miti. من بنى مسجدا لله، عليه الصلاة والسلام، حديث عثمان بن عفان في الصحيحين، من بنى مسجدا لله بنى الله له مثله في الجنة. Mee namni jannata keessatti mana asii hangaaf duraa maal kadhatte Rabbiin? رب ابن لي عندك بيتا. Eessatti? في Finfinnee, في أوروبا, في واشنطن, في الرياض, في العاصمة، وين؟ في الجنة. Mee namni jannata keessatti mana ijaarachuu barbaaddu harka ol baasi ilaala, harka mirga bitaa ol hin baasini, mirga ol baas. Allahu akbar, Allahu akbar. Masjidni hin ijaaramaa, dhagaa bu'uuraa kaambe jettu san yoom kenna jedhan sheekni kaani ba Sheek Muhammad Ibrahim kaani, Sheek Abdurrahman yoom kenna? Hin ijaaramoo hin ijaaru? Hin ijaaramoo hin ijaaru? Abboo, masjidallee hin ijaarra, biyyallee hin ijaarra, biyya agartee ekonomiin illee hin ijaarra, diiniin illee hin ijaarra, hawaasummaan ijaarra, tokkummaan ijaarra, jaalalaan ijaarra, waliin jireennaan ijaarra, waliin buluun ijaarra, walii kennuun ijaarra, walii yaaduun ijaarra, waliin nyaachuun ijaarra, wal dhungachuun ijaarra. Koronaan nu dhooge malee waliin dhungata namni keenya gartee. Kanaan ijaarra, fuula ifa fuula ifaan ijaarra, dunyaa qabnu masjidaaf kenninee ijaarra. Kan qabu nam tokkollee as keessa namni masjidan ijaaru jedhu hin jiru, kan dandeenyellee hin jiru. Nama birrii 400 qorqorroo tokko jedhamu jira. Darasaallee karattee homa nyaataa jirti, mana namaa kiraa 1500 kaffalti. Warri waa qaraasiif damoosa meeqa argataa jira, isin hin beeknu, isin dhageenye. Warri waa maal gurgurtan, waan gurgurtan baalaaf kaaliillee gurgurtan, birrii hartanii galaan jirtani. Badheen kadhannu kenna abbaa qabeenyaati, nuu abbaa qabeenyaati. Yaa Rabbi nu ijaari. Yaa Rabbi nu ijaari. Tokkummaa ishee inni jiran isa irra jabaannee. Diinii keenna qabannee dhaamsa dargaggeessaa reefi isaan. Yaa Rabbi, warra waan dhagahe hojjetu yaa Rabbi nu taasisi. Dargaggeessi keenna barandaa jala dhaabachuu fi achuma as deemee laaluu fi miti. Kunniin ol ka'ee hojjechuu halkanii guyyaa. Waan isarraa barbaachisu, waan diiniin isa hayyame, waan haraaman ta'in. Nu kadhattuu miti. Nu galtuu miti. Rabbiin asin nu uume, biyya bareeda ardii kadraa nu uume. Yaa Rabbi, sifaa nu godhe. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa godhu. Biyya amaanaa Rabbi haa godhu. Jaalalli teenya walitti haa dhaabattu. Masjida kanallee Rabbi nu haa ijaaru. Daddafee Rabbi nu haa ijaaru. Nu akka waldaa Quraanaatitti kanaan durallee baallama isinii seennee jirra. Ammallee akka isheen jedhan hagana hin jennu. Maali yoo hagana jenne yookaan eegana achi ol isinii kenni lafaa hin diqqaatti isin jala. Yoo dhoyfatan, waan dhoyfatantu jaalamu akkam. Akkas. Waan ol dhoyfatan bara amma yoo waa jennee eegana waa dhufanii gaabbuu irra waan bareede isin waliin dhaabanna. Akka waldaa Quraanaa garee tokkoffaa, lammaffaa miidiyaa kennaan addunyaatti isinii dabarsinaa. Rabbi nurraa haa jaalatu. Jabaadhaa, jaalala cimsaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. وصلى الله على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فبتاريخ arra guyyaan kuni guyyaan arra jalqabne kun 27 baatii Rajaba bara 1443 akka hijiraa Rasuulaatti jechuudha. Guyyaan har'aa kun guyyaa Isniinaati. February guyyaa 28 bara 2022 akka lakkoofsa Faranjiitti jechuudha. Guyyaan har'aa kun guyyaa barsiisonni mana Qur'aana Rabbii naannoo sadihirra, naannoo afurirra asin wal ga'anii qubattoota ummata keenya kan naannoo Jijjigaa, naannoo Sumaalee irraa buqqa'ee barsiisuu jiran. Ummanni kun lakkoofsi isaanii hogga laaltan kunoo akkuma gartan kana nama sagalii. Naannoon isaan irraa dhufan naannoo Sabbataa, naannoo Laga Xaafoo, naannoo Sulultaa, naannoo Galaan, naannoo afurirraa dhufan jechuudha. Ummanni kun haalli isaan itti barsiisan mutaxawwi'a Rabbii jecha barsiisuu jiran haga ammaa. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين akka ambiyoonni jedhan sanitti ummanni kun ummata kana bilaashi barsiisuu jira jechuudha. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا janiini barsiisuu jiran. ومن هنا obboleettii teenya Bintal Islaamii fi fira isiidhaa ka wajjin waan kanarraa qooda fudhate, ka fuulduraafis qooda fudhachuu taa'u, ka haga ammaa waan dabre irratti qooda fudhataa ture. جزاكم الله خيرا وبارك الله لكم في الأهل والمال والولد وتقبل الله منكم هذا الصنيع وبارك الله لكم isaaniin jenna. Kanaafuu wanni isaan dalagan waan guddaadha. Waan gartee har'aan tana biyya teenya keessatti ummata Islaamaa gadi raggaasisuu jedhama. Wanni kun Qur'aana Rabbii nama khaddamu gargaaruun waan gudda jechuudha. Maallaqni har'aan tana isaan gahee, Bintal Islaamii fi garee isaanii yookaan fira isiirraa isaan gahee, qarshii 3210 nama tokkoof jechuudha. Hundi isaanii wanni isaan bitataniin ruuzaa kiiloo 25 fi akkasuma ammas makaroonaa 25 fi zeeta litira 5 fi sukkara kiiloo 5 jechuudha. Naannoo isaanii irraa bitatan. Li'annoo manxiqaan irraa dhufan xiqqoo ni fagaatti, fuudhanii asii baadhatanii tiraanispoortii baasanii dhaquurra achirraa akka bitatan jennee goonee fi kanaafuu amma harka keenya ol qabnee hundi keenya du'aayii godhuudha jechuu Bintal Islaamii fi warra isii wajji jiruuf. بارك الله لكم. Isaan kun ammaan tana مقبلون على الشهر الكريم, baatii Ramadaana irratti as deemu jiran. Rasuulli صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كان له مثل أجره jedha. Namtichi nama soomana oole tokko faxarsiise mindaa namtichi soomanaan oole kun qabu qaba ja'a. Kalammada ammaas ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ja'a. Nama gartee harka qalleeyyii jechuudha. ما بالك ummanni kun ka Qur'aana Rabbii qaraasisu, ka kitaaba Rabbii qaraasisu, حامل القرآن, namtichi nama kana akka inni qaraatii irra jabaatu godhe akka nama wajjin qooda fudhateeti jechuudha. Kanaafuu mindaan isaanii akkaan guddaa. بارك الله لكم في الأهل والمال والولد. اللهم تقبل من بنت الإسلام. Yaa Rabbi, irraa qeebali. Yaa Rabbi, darajaa isii ol fuudhi. Yaa Rabbi, isii fi aqaariba isii illee nama tokko tokko masgida kopha ijaaru yaa Rabbi isaan godhi. Yaa Rabbi, ajri isaanii ol kaasi. Yaa Rabbi Allah, nama khidmaa Islaamaatiif jiraatu yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, nama waqfii Islaamaa ta akka Uthmaan bin Affaan dhiifatee deemu yaa Rabbi isii godhi. Yaa Rabbi, akka Abdurrahman bin Awfiitti gartee waqfiin isaanii kabooda aanu yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, nama khayrii gurguddaa. Guguddoo dalagatee gartee Rasuulaa wajjin gartee guyyaa qiyaamaa tahu yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi duniyaa bal'oo kenniif. Yaa Rabbi ajrii mana lamaanii kenniif. Yaa Rabbi gammachuu mana lamaanii kenniif. Yaa Rabbi khayrii duniyaa fi akhiraa yaa Rabbi kenniif. Yaa Rabbi duniyaa bal'oo diin kanaan dalagattu yaa Rabbi kenniif. Yaa Rabbi waan qabdu keessa barakaa godhi. Yaa Rabbi umrii sii keessa barakaa godhi. Yaa Rabbi fayyaa sii keessa barakaa godhi. Yaa Rabbi jireenya sii hunda keessa yaa Rabbi barakaa godhi. Yaa Rabbi darajaa isii ol kaasi. Yaa Rabbi Allah abbaa mana saalihallee yaa Rabbi kenniif. Yaa Rabbi kan aarsine kan daarsine. Yaa Rabbi ka diin irratti isii gargaaru. Yaa Rabbi kenniif yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim. Yaa Rabbi hortee sii abbaa torbaami abbaa torbaatamitti yaa Rabbi hortee khayrii godhi. Yaa Rabbi hortee sahaabaa godhi. Hortee Anas bin Maalik yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi qabeenya guddaa fi ilmaan hedduu akkasi kenniif. Yaa Rabbi yaa Allah nama du'aa isan fudhate yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi Qur'aanaan darajaa isii ol kaasi. Yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa nama guyyaa qiyaamaa iqra warattil inda inna martabataka inda aakhiri aaya warra jedhaniin san yaa Rabbi godhi. Qara'ii martabaan tee bakka aayata boodaa dhaabbatti warra jedhaniin san yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi darajaa isii yaa Rabbi ol kaasi. Huffaada Qur'aanaa yaa Rabbi keessaa baasi. Hortee isaanii hunda keessaa huffaada Qur'aanaa yaa Rabbi baasi. Huffaada sunnaa yaa Rabbi baasi. Warra sahihaini haffazu yaa Rabbi baasi. Baarakallahu lakum yaa Rabbi Allah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma lakkaawwachuu ni danda'an obboleeyyan keenya akka maallaqni sirrii ta'e 3200 fi qarshii 10 akka ta'e hundi keessan baasaa lakkaawa ammumaan tana fuuldura keenyatti insha Allah qarshii 200 lamaan kaayamtee akkasitti 16 ta'uu qabdi 16 fi qarshii 10 ta'uu qaba. Baarakallahu lakum wa jazakumullahu khair wa nasallallahu an yataqabbala minkum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sirriimi 16 200 lamaan 16 16 ta'uu qabu hundinuu 16 fi qarshii 10 akkasiimi akkasi baarakallahu lakum. Isinii yaaddatee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nama yaadatuun kun amma ni jabaatti qoonqoo ofii malee. Fooqa fooqirraa ijaara jedha malee namni amma ta akiraa tana namni if jalatti deebisaa jiru. Bismillah Rabbi isinuu jannata isin haa kennu. Amiin. Rabbi isinuu haa milkeessu. Amiin. Yaadatu kana Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi jannatu firdaus Rabbi isin haa kennu. Amiin. Bismillah jannatu firdaus Rabbi isin haa kennu. Amiin. Bismillah Maatii isii wajji Rabbi haa milkeessu. Amiin. Garee isii guutuu wajji Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Dalagaa isii tana Rabbi irraa haa qeebalu. Amiin. Rabbi irraa nu qeebalu. Amiin. Dalagaa itti fuftu Rabbi haa godhu. Amiin. Warra jazaa isiinillee du'aa illeen ta'u deebi'uuf Rabbi nu haa godhu. Amiin. Allahumma amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. يا حي يا قيوم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Jaarsallee aalima Rabbi haa kennuuf. Ilmaanillee kadii warra diiniin gurgurtaa biyya fayyadu Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Isillee ahlul khayrii gartaa addunyaa guutuu Rabbi haa godhu. Warra aalamarra deemee riskii gartaa akkasumatti miskiinaaf gartaa islaamaa hundumaa ka saba keenyaatiin ka biyya biraallee qabu Rabbi haa godhu. Ahlul khayrii addunyaa Rabbi haa godhu. Aboo akka warra gartaa fannoo diimaa addunyaa Rabbi haa godhu. Riskiillee dacha dachaa Rabbi haa kennu. Akkasumaan akka biroo afaan Rabbi haa kennu. Takkaan bitaa ka gartaa Abi Ubayda bin Jarrah Rabbi haa kennu. Rabbi haa kennu. Iimaanallee gartaa ka akka Abi Bakr Siddiq Rabbi haa kennu. Amiin. Rabbi haa kennu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi nu haa milkeessu. Wallaahi Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Duuba nuu miti wallaahi itti Rabbi bira dhaabbatte Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Akka nuti gattee daa'ima keessa gattee nu goote Rabbi nu haa milkeessu. Wallaahi Rabbi nu haa milkeessu. Isii fi gattee sharikan sii hundi Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi bira haa dhaabbatu. Dii Rabbi bira dhaabbatte Rabbi bira haa dhaabbatu. Rabbi bira haa dhaabbatu. Yaada muraad Rabbi haa guutuuf. Yaada muraad Rabbi haa guutuuf. Wallaahi Rabbi haa guutuuf. Haamilee nu goote duuba gattee akka nuti diin Islaamaa gad dhaabnu Rabbi bira haa dhaabbatu. Rabbi bira haa dhaabbatu. Allahu amiin. Allahu amiin. Isii fi gattee sharikan sii hundi Rabbi nu haa milkeessu. Wallaahi Rabbi nu haa milkeessu. Isinillee boo Rabbi isin haa milkeessu. Isinillee gattee Rabbi nu haa milkeessu. Hawaan kana sababaa ta'ee gartee duuba gargaarsa nu goota isinillee Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Allahu amiin. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleettii teenya Rabbi irraa haa jaalatu. Wallaahi dalagaa khayrii tana Rabbi irraa haa jaalatu. Dalagaa gartee namni silaa dalaguu qabu dalaydeetii Rabbi irraa haa jaalatu. Wallaahi duniyaa fi akiratti Rabbi isii haa milkeessu. Yaadaa muraada Rabbi haa guutuuf. Yaadaa muraada Rabbi haa guutuuf. Boru gartee jannata Rabbi haa kennuuf. Duniyaatti illee Rabbi nagaa itti haa ta'u. Ilmaan nagaa abbaa manaa nagaa Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Sadaqaa tana ta'aalii fi fira isii mara dhaqqabdu Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Wallaahi Rabbi haa taasisu. Rabbi haa milkeessu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك. بسم الله والثناء لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل حاجتها فوق المراد. يا ربي حاجاتي كن يتي أول يا ربي حاجاتي كن يتي أول يا ربي وان سن يتي هنداونو خنف يا ربي جنة الفردوس إن جاء آخرتي غاف سلا آخرانا مرانا فوق غاف آخراتس جنة الفردوس ربي عفاه. الدنيا رت الله انفسر غرت إثيوبيا داتي متي انفسر عالم ربي سياغود انفسر عالم ربي سياغود حاجة إسي ربي عقوتف إسي متي أو فرسيتي مي الله إسي اللي ربي حمل كيس بكيس ديمت هنداه ملكي ربي جلاها أوف يا ربي ملكي جلا أوف يا ربي إيمان خيتي سكنمتي ولد دابيف يا ربي تهنغنا خنتو ميت زلالم نما خنتو ربي سياغود رسول الله عليه الصلاة والسلام مالجي أنفق ينفق عليك خنت ربي سيف خنجي تخنت ربي نسي خن ربي نوها يا ربي نوغود يا ربي خيجكم نتجنة خنا نتاسس يا ربي كم جنة خنا نتاسس. اللهم إنك تعلم سرنا وجهرنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجاتنا فاعطنا سولنا يا أرحم الراحمين. يا ربي عمري طويل خنيف يا ربي عمري طويل خنيف يا ربي عمري ديرتو خنيف عمري دچ دچا خنيف غافم ملي غرتي اخير رتي عمري دچ دچا يا ربي عمري نو ديريس امل ilmaan babbareedaa abbaa manaan lee bareedaa ka isiin jaalattu kammallee gartee inninis isii jaalatu akka gartee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam warra jannataati yesan kasibii ol kaasan kayyansa yaa rabbi nu kanniif yaa rabbi san nu kanniif yaa rabbi san nu kanniif yaa rabbi gurbaa bareedaadhaan badhaasi ilma bareedaadhaan badhaasi rizqii bareedduudhaan badhaasi yaa rabbi waan jennu hin beeknu yaa rabbi haa ta'uuf rabbi haa ta'uuf tamma isiin nu gartu tanaami ta duuba goonuu tirra guddoo du'aa illee santu qeebalama jani wallahi yaadaa muraada isii rabbi haa guutuuf yaa rabbi guutuuf. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حاجة سيلف فاكن يتول يا ربي نوغدي يا ربي الله خدي في جنة خنيف خجرس يا ربي نوغجل. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير الكلام ما قل ودل على المرام جني xiqqishoo itti sodaanneet maasoo gabaabsine haa ta'u garuu laakiin xiqqishoo waan tokko asirratti waan naa mul'ate tokko gabaabduu tokko dubbachuu barbaadeeti. Ishiin sun maali yoo jettan yeroo ammaan tanaa tana keessatti kitaaba warra baratufatti kitaaba kannuu malee nama barsiisu kana namni yaadatu hin dhabame. Garuu waggaa tokko tokko yoo ilaalu wanni kun xiqqishoo biyya keessatti waan aadaa urfii wayii akkanatti fakkaate walaakin asliin kitaaba saniitu nama barsiisu irraa haati. Yoo namni nama barsiisu sirriitti waa takka yookiin hin qabaanne tasgabbii hin qabaanne yookiin akkaataa itti nama barsiisu sana haala ta'an mijeeffatin kitaabni sunuu hin barsiifamu ture. Kanaaf Aalul Khayrii Bintal Islaam jettan tun waan ajaa'ibaa hojjette waan Aalul Khayriin Itoophiyaa keessa jiruu fi bakka biraa hojjetu keessa waan ajaa'ibaa mallattoo raajifannaa wayiitiin nuuf taate. Kanaaf insha Allahu ta'ala rabbi si haa milkeessu rabbi haa milkeessu rabbi haa milkeessu yaada muraadi si rabbi haa guutuuf yaada muraadni si dhagaa insha Allah rabbi haa milkeessu. Isiinuu abbaa manaan qabduu jettan eegaa abbaa manaan qabaanne fadfar bizaati diiniin rasuulli jeesan rabbi san itti haa fidu zaatadii san rabbi haa milkeessu khadiin san rabbi haa milkeessu rabbi ni danda'a waa afurta rasuulli kaje dubbate san rabbi haa kennuuf arba'u min as-sa'aadaa san rabbi haa kennuuf mana bal'aa rabbi haa kennuuf yaabbii gaarii rabbi haa kennuuf ollaa gaarii rabbi haa kennuuf rabbiin ni danda'a waa afran shaqaawaa taate irraas rabbi haa fageessu afran san irraa rabbi haa fageessu duniyaa keessa gaarii rabbi haa kennuuf aakhira gaarii rabbi haa kennuuf azaaba ibiddaa irraa rabbi haa bilisoomsu. Obboleeyyan keenya sababaa isiin isiirra isaan irratti bilbiltee wal qunnamanii ummata islaamaa kan akka tana dhufanii waan kanaan wal qunnaman kataa isa kanallee Sheekh Mahamad irraa eegalee waa'ila isaatii wajjin rabbi isaa milkeessu. Akkasuma gartee isiillee gartee rahima isiitiif haadha abbaa isiitiif nama waa'ila waliin ta'anii waan kana qindeessan hunda rabbi isaa milkeessu. Bismillaahi rabbi haa milkeessu. Yaada muraada isaanii rabbi haa guutuuf. Duniyaa keessa gaarii rabbi haa kennuuf. Akhiratti gaarii rabbi haa kennuuf. Azaaba ibiddaa irraa rabbi haa bilisoomsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقد دليدي أكما وري برسيس جرخونس ربي يتشايف قبتي إسينس ربي يتشايف قبدي ربي نغرتي جزاء ربي أخفلو فيه. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغ مرادنا ومراد إخواننا ومراد أخواتنا ومراد أمهاتنا ومراد جدنا ومراد جداتنا، آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله. ربي نداتي ربي بنت الإسلام، ربي نداتي والله وان سيادي والرب تهاتوف، والله ربي نداتي وان سيادي فوق المراد ولتربي هاتوف أكسيادة مراد ربها قوتف. إنما الأعمال بالنيات يا نبينا عليه الصلاة والسلام. والله نياسي ربها قوتف، والله وان سين إمامة هند ربها قوتف، والله إسي في وروان كان وجن هجة هند، والله يا دام مراد سان ربها قوتف، والله ور يا دام براد أبته ور قرشين براد أبته hunduma isaaniitu wallahi yaada muraad isaanii rabbi haa guutuuf. Akkas rabbiin ni dandaati wallahi kuma shayni khadijaanii arbacun min assacaada nabiin alayhi salaatu wasalaam ja'an san irraa rabbi haa kennuuf. Wallahi tokkoffaa irratti zawjan saalihaa jaanii, wallahi jaarsa abbaa manaa gaarii rabbi haa kennuuf, wallahi kan haqa isii beeku rabbi haa kennuuf, wallahi akkasi gaaddisa jannataa waliin taasisaa rabbi haa kennuuf, wallahi ka bareedina qabu rabbi haa kennuuf, wallahi ka jaalala isii qabu rabbi haa kennuuf, wallahi kan haalaaf amala qabu rabbi haa kennuuf, wallahi ka taqwaa rabbii qabu rabbi haa kennuuf, wallahi ka fahmii iimaana beekumsa waliin qabu rabbi haa kennuuf, isiillee ta beekumsa wallahi caalama kana irraa ol qabdu rabbi haa taa'isu. Wallahi rabbiin ni dandahati akkasitti waan nabiin alayhi salaatu wasalaam jaansan hunda rabbi haa kennuuf. Akkasi rabbiin ni dandahati wallahi haajaasii hunda rabbi haa baasu. Akkasi rabbiin ni dandahati wallahi tan asirra dhaabbattu beetan ganaallee akka itti fuftee waa meeqas booda hojjettu rabbi nuuf haa taa'isu. Akkasi rabbiin ni dandahati wallahi waa hunda rabbi haa ta'uufi. Wasala allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Subhaana rabbika. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ورجلا صالحا. يا ربي خالق يا دام راد بلجتين يا في يا ربي كيسي يا دي أولتي في يا ربي المدين كني في يا ربي كسمت جار سلي قاري خني في يا ربي كسمت الله المحافظ القرآن والحديث، يا ربي خالق خني في يا ربي خالق علما حافظ القرآن والحديث، يا رب خني في يا ربي والكيس خني في يا ربي دلال والكيس خني في يا ربي أدم رادي سيقودي في. خيركم من تعلم القرآن وعلمه يتي ولما يبرد أبتي. ربي سيامل كيسو، ربي سيامل كيسو، ربي سيامل كيسو. نمني ولما يبرد أبتي ملكاي، ربي سيامل كيسو، ربي سيامل كيسو. يا دام رادي سيهند ربي أقودو في أكتمت أبا منيسي دي بهند ربي ولدت أفدو ندن يا دام رادي سيهند ربي أقودو في عمري الإلتو خرا خير ربي أغنو في isillee tadiin barattee addunyaa tana guutuu barsiistu rabbi haa godhu, ta masgida addunyaa kanarra jirtu deemtee jaartu rabbi haa godhu. Akkasitti haadhaa fi abbaa isii fira isii hunda rabbi haa milkeessu. Akkasumatti wallaahi ummaa isiitii fi abbaa isiitii fi akka akaakoo isaanii hunda rabbi haa milkeessu. Yaadaa muraada isaanii hunda rabbi haa guutuu fi fira isaanii ka isaanii wajji waa hunda dalaguu rabbi haa milkeessu. وعلى ذلك بك. سبحان ربك والسلام على المرسلين.